Kesson from Kesson School of Language. Here today I came back with new lesson. Here today we are going to learn vocabulary. Here wild animals names, okay? In English with Oromifa. Har'aan talaalu ademnu wild animals jechuun bineensota bosonaa maqaa isaanii jechuun name in English. Okay, afaan Ingiliffaatiin kan moggaafamee jiru laallaa jechuudha. Kanaafuu jalqabarraa kaanee mootima bineensaarraa jalqabnaaf tariitii vocabulariin isin beektan jiraachuu danda'a keessa. Kan isin hin beekne immoo jiraachuu danda'a. Ka beektan, kan hin beekne immoo nu barattu jechuudha. Here, the first one is here, lion. With correct pronunciation. Lion, leenca jechuudha. Second, tiger. Qeerransa ka jennuun san jechuudha. Second, leopard. Okay? Kunii fi kun garaagarummaa qabu. Leopard kan jennuun burraaburree akka qeerransaa jira. Garuu burraaburreedha. Baay'ee burraaburreedha kalariin isaa. Yeroo baay'ee namoonni baay'een isallee organ qeerransuma jedhaniin miti. Leopardii fi taayigariin garagara. Taayigar kan jennuun qeerransa kan sararri isaa dhedheeraadhaan burraaburreedha. Sarara burraa dhedheeraa qaba. Kun garuutuyyuu xaqoo yookaan mooti qabxiidhaan burraaburreen isaa malee dheerinaa miti jechuudha. Leopardii kan jennuun gosuma qeerransaati wal fakkaatan. Oota kan jennuun kun immootuyyuu bineensa akka amaa fakkaatti baay'ina amaa nyaatti qurxummii eddee qabdeeta nyaattu jechuudha. Gabaabduudha akka adurree jirti eegeellee duubaan qabdi bakka haala adurree fakkaatti baay'ee adurreerra guddoodha eegeen qabdi akkana gacciisti duddisii kanaan afaan Oromiffaatiin maal akka jedhamu directly when translate nagarree kanaaf. Squirrel ka jennuun immootuyyuu bineensa taate ishiinillee eegeen ishii immoo baay'ee dheeraadha. Eegeen baay'ee dheeraadha hammuma adurree geettisillee adurree caalti qooqaamaan hin caalti. Eegeen ishii ol garagalaba. Yeroo baay'ee waa nyaattu harkaan akkana fuutee qam goote harkaan fuutee bineensa akkasii oggoo argitan squirrel jedhamaa jechuudha. Porcupine jechuun immootuyyuu gosa dhaddeeti. Gosa dhaddee eegee qabaa dhaddee yookaan dhaddee jedhama naannoo tokkotti gosa dhaddeeti porcupine ka jennuun kun jechuudha. Gosa dhaddee ta'ee eegee qabaa akkasumas qoreesni qabaa jechuudha gosa dhaddeeti. Owl jechuun immootuyyuu urunguudhaan beektanii namni kamuutuyyuu. Bison jechuun biyya alaa keessatti argama baay'ee bison ka jennuun gafarsa fakkaatee fardalleen fakkaata gaangeelleen fakkaata irra caalaa gaangee ka fakkaatu asirraa qucee kanarra ulumata kanarra akka rifeensaa qabu akka rifeensa harreedhaa qabu baay'ee wild life keessatti wild animal keessatti televizyina keessatti yeroo baay'ee mul'atu kan gaangee fakkaatu akka gaangee gulufu haguma gaangee eegaas akka gaangee gulufa sun akkas jedhamaa jechuudha haalli isaa. Hedgehog jechuullee gosa dhaddeeti kunillee hedgehog dhaddee jechuudha qoree qabu kun eegeen qabdu baay'ee hedgehogiin kun dhaddeema eegeen qabne sana jechuudha kan qoree bichaa akkana gubbaarraa qabdu dhaddee jechuudha. Deer jechuun immootuyyuu deer jechuun akka gadamsaa ta'e ka gaafni isaa akkana akka kana gaafni isaa haala kanaan jiru jechuudha. Gaafni isaa akka kana gaafa baay'ee kan qabu jechuudha dabbasaarraa akka gadamsaa yookaan akka bosonuudhaa ta'e gaafni isaa garuutuyyuu gaafa baay'ee chachoo yookaan gaafa baay'ina ka qabu that's called deer. That one is cheetah. Cheetah jechuu fi cheetah, leopard, tiger gosni isaanii wal fakkaatu gosa tokko gosa qeerransaati. Garaagarummaa isaanii ka addaan baasnu jara sadanuu tiger ka jennuun sararri isaa dhedheeraadhaan sararameera addaan kan hin cinne jechuudha. Qeerransa ka jennuun dhedheeraadhaan ka sararameera bifti isaa. Leopard jechuun akkatti tuqaadhaan burraaburree jechuudha. Cheetah illeen akkuma kana tuqaa qabaa jechuudha. Baay'ee qeerransuma fakkaata. Garuu jara kana tana ka addaan baasnuun funyaan irratti hundoofne funyaan isaaniitu garaagarummaa qaba. Sirriitti gadi baasanii yoo ilaalan malee baay'ee addaan namaan galu leopardii fi cheetah kun jechuudha. Qeerransaa miti. Qeerransi kana tiger ka jennuun kana barruudha isaan haguma qeerraa haguma walii ga'u. Panda ka jennuun jira kudha lama. Panda jechuun immootuyyuu bineensa guddaa keessattuu chaayinaa keessatti argamu baay'inaan bineensi kuni. Pandaan kun akka biyya keenya fakkeenya hanga guddaadha. Awwaaldiigeessa caaluu danda'a jechuudha wanta akkasiisan. Chimpanzee jechuun hin beektanii kan bineensa keessa bineensa baay'ee ilma namaa fakkaatu kan yoo deemu akkana ta'ee deemuu sana jechuudha chimpanzee. Haalli isaa haala namaa ka fakkaatu
Okay, akkuma saayinsiin persentii 90 meeqa nama fakkaata jedhami. Kanaafuu chimpanziin sun isa sana jechuudha. Gosa maayinnitu gosa gorillaa. Gosa gorillaa nama fakkaatanii jechuudha. Assasarii isaanii haalli isaanii namaa wal qabata. Gorillaadhaan isaan tokko jechuudha. Chimpanziin meeqaati ka jennuun immoo tuyyuu adurree fakkaattee akka adurree geetti yeroo baay'ee fakkeenya paarkii 4 kiiloo keessa jirti. Fiiddee akkan ol dhaabattee nama laaltu. Amala isii keessaa dhaabbattee akkanan nama laalu. Luka lafa gadhaabdee harka kan ol gootee akka nama talaaltu. Xixinnoo hanga adurree illee geessu adurreedhaa gadi. Din akkisii adurree jirti akkaan tuutaallee jirti akka tuqaallee jirti. Ol taaltee akkanatti nama laaltu sun ishee jechuudha. Squirrel ka jennu yeroo baay'ee tuqaallee jechuun hin dandeenya afaan biraati. Isiin tun jechuudha. Squirrel tuqaa jechuun hin dandeessu. Tun immoo tuqaallee miti. Ol jettee akkan nama laalti yeroo baay'ee bakka lafa gaddee miti ol dhaabattee akkan nama laalti harkaan. Isee shana jechuun. Buffalo hin beektanii gafarsaa. Antelope bosonuudha. Alligator ka jennuun gosa naachaati. Naacha fakkaataa garuu naachara xiqqoo anas inni xiqqaataa jechuudha. Haalli alligatorii fi crocodile garaagarummaa isaanii qabu akkuma cheetah fi leopard kana jechuudha. Garaagarummaa qaban garuu wal fakkeenya qabu jechuudha. Yak ka jennuun yakii fi bison ka jennu kun warra wal fakkaatan. Irra caalaa inni kun exact isa gaangee fakkaatu san kana caalaadha. Kun duudaa tokko bineensa duudaa beektu duudaa yoo isin hin jedhu duudaa afaanii miti. Yakka jennuun kun bakka ka gaangee fakkaatu qeegeellee qabaa gunjumala ka jedhamu kanallee qabaa bakka bosona keessa jiraata baay'inaan jiraata hoomaadhaan yoo gulufullee akka gaangee kana gulufaa jechuudha. Kan biraa immoo Colobus ka jennuun weennee jechuudha. Aziga 22 ka jiru vocabulary dha. Warthog jechuun karkaroo jechuudha. Warthog. Crocodile naacha jechuudha. Python jawwee jechuudha. Lizard lootu. Rhinoceros. Okay? Rhinoceros pronunciation isaa jechuudha. Rhinoceros ma hyena kana hunduun beekaa bineensi yookaan waraabessa jechuudha. Baboon gosa jaldeessaati. Jaldeessaa wild goat jechuun afaan keenya daaloo yookaan immoo tuyyuu re'ee bosona keessaa jechuudha. Wild goat. The other one is specific from this different wildfire jechuun ibidda bosona keessatti ka'uun wildfire jennaan jechuudha. Here our today's vocabulary. Please memorize it and click it dictionary for more understanding. Kanaafuu vocabulary har'aa kanneen fakkaataa jechuudha. Kana qofaa miti bineensonni maqaa hedduu kan nun beekne hedduu kan qaban jira. Kan afaan Oromifaatiin nun beekne baay'ee qaba. Saayinsiidhaan moggaafaman hedduutu jiru jechuudha. Kana bineensota eegurratti hundi keenya tokko gahee keenya haa baanu isiniin jedha. Bineensonni madda turizimiiti. Anis barataa turizimiiti. Bineensota baay'een jaaladha. Bineensi tokko hin qabu eegumsi taasifamuufii qabaa jechuudha. Kanaafuu hundi keenyaatuyyuu hiika isaa afaan Oromifaatiinis beekuun dirqama nutti ta'a jechuudha. Akkuma afaan Ingiliffaan barraa'e kan Oromifaanis jiraachuu qaba. Guddina afaan sanaati wanna ta'eef gama afaan Oromifaatii yogguu argitan nan barsiisuu irratti jajjabaadha isiniin jedha. Sagantaa har'aatiin kanaan goolabnee jirra. Thank you very much.